በአብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ አሜን። መቃባ ከንልማ ከነፈረ ቁልቁሉ ዋቀዩ tokko አሜን አሜን። kabajamtootaa fi jaalatamtoota maatiiwwan waaqayyoo ijoollee qulqulleettii dubaroo maariyaam maqaa waaqayyo qulqullaatiin nagaan isin gaafadhaa akkam jirtu akkam yoo nageessan akkam turtan amiin. galateeffamuun olaanaa kan ta'e waaqni abbaa keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos maqaan isaa ba'aa kaasee hanga kibbaatti dhiyaa kaasee hanga lixaatti kan galateeffamee fi kan eebbifamee nuuf haa ta'u amiin. kan kabaja qabaniif kabaja kennaa akkuma jedhu haadha qulqulleettii dubaroo maariyaam kennaa fannoo jala badaa qaraaniyoo kakuu haaraa kan taate qulqulleettiin dubaroo maariyaam maqaan ishee kan eebbifamee fi kan galateeffamee nuuf haa ta'u amiin. addan baanitii qulqulloonni argamoonni buqaawwonni toloonni akka kennaa fi kabaja isaanitti kan galateeffamanii fi kan kabajaman nu dhiyaatan amiin. wangeela Maatewos boqonnaa 7 lakkoofsa 15 raajota sobdoorraa of eeggadhaa. Egaa akka fedhaaf eeyyama waaqayyootti dubbii kanaan waliin dubbannaa, waliin barannaa, waliin gorfannaa. Waaqayyo gooftaan anaan bakka jirutti sagalee qulqulluu Phaawulos isininis bakka jirtan akka dhaggeeffataniif laphee qulqulleettii Liidiyaa isiniif kennee akka tajaajiluuf, akka waliin barannuuf, akka waliin wal gorfannuuf waaqayyo gooftaan nu gargaaru amiin. Egaa akka wayitawaa kanarratti hanga naannoo kanatti sammuna kanaas akkasumas immoo akka mana amantaa keenyatti jechuudha waa'ee raajota sobdootaa manni amantaa keenya maal jettee ilaalti jennee waliin ilaaluu dandeenya. Egaa akka fedhaa fi eeyyama waaqayyootti wantoonni kun nu faara miti. Maal jedhee kitaabni qulqulluun wangeela Maatewos boqonnaa 7 kaasnee akka dubbisnutti jechuudha. Isaanii maqaa Yesuusitiin dhufu raajonni sobdoonni maqaa Yesuus Kiristoositiin dhufu isin irraa isaan irraa of eeggadhaa jedhee gooftaan keenya Yesuus Kiristoos dursa nu dubbisee yookiin immoo dursa nutti himamedha. Wanti kun wanta dursa nutti himamedha waan ta'eef waan nu dhibbisu miti. Maaliif har'a ilaallee osoo hin taane kun durumaayyuu dubbatan waan ta'eef osoo isaan hin dhufiin iyyuu raajota sobdoota akkanaatti irraa of eeggadhaa. Isaanii maqaa kootiin ni lallabu, maqaa kootiin maqaa Yesuus jechuudhaan ummata ni gowwoomsu, isin isaan irraa of eeggadhaa jedhee kitaabni qulqulluun wangeela Maatewos irratti nuuf kaa'amee jira. Egaa maatiiwwan waaqayyoo meeqa keenyatu har'a wangeela jecha shakkitootaatiin gowwoomnee jirra. Meeqa keenyatu har'a wantoota shakkitoonni jedhan kanaan fudhatee yaada isaanii fudhatee jira. Meeqa keenyatu immoo mool mormii taasisnee jirra. Meeqa keenyatu immoo firii waaqayyoon gooftaan keenya Yesuus Kiristoos akkuma nuuf dubbate jecha isaa sana irratti jechuudha. Jecha isaa kanaan dhaabbannee jabaannee meeqa keenyatu jira. Meeqa keenyatu har'a mana amantaa tajaajilaa jira. Meeqa keenyatu gaaffii keessa galee jira kan jedhuuf gaaffii hunda keenyattaa jechuudha maatiiwwan waaqayyoo. Egaa jechi waaqayyoo akkasiin nutti dubbata. Egaa isin raajota sobdootarraa of eeggadhaa erga jedheen booda isaanii hoolota fakkaachuudhaan jedhama. Isaan hoolota fakkaachuudhaan yookiin kiristaanota qulqulluu fakkaachuudhaan yookiin gogaa uffachuudhaan yookiin wantoota garaagaraa soomuudhaan wantoota garaagaraa Yesuus Kiristoos nuuf godhe biyya lafaa kana irratti isaan fakkaachuudhaan maqaa waaqayyootiin jechuudha. Maqaa Yesuus Kiristoositiin isaan dallalu jedha wangeela Maatewos irratti jechuudha. Isaanii hoolota fakkaachuudhaan rirroo yookiin gogaa hoolaa uffatanii ni dhufu gara keessanitti ni dhufu. Isaanitti garuu yeeyyii butatanii jedha. Yeeyyii jechuun immoo isaanii wantoota hamoo of keessa qabatanii gara keessanitti ni dhufu. Isin immoo jedha yaa maatiiwwan waaqayyoo, isin immoo yeroo sanaaf wanti kun isin faara miti. Jechi duraa nuuf dubbatameera waan ta'eef raajota sobdoota irraa of eeggadhaa. Isaan gogaa hoolotaa uffatanii ni dhufu. Isaan wantoota Yesuus Kiristoos godhe biyya lafaa kana irratti maqaa Yesuus hin jedhanii wantoota raajii sobdoonni jechuudha. Wantoota garaagaraa raajii garaagaraa hojjechuu danda'u. Kanaafuu isin isaan irraa of eeggadhaa jedhee gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos nu barsiise. Egaa maatiiwwan waaqayyoo hundi keessaniyyuu meeqa keenyatu har'a mana amantaatti jabaate. Mana amantaa kan jedhamte Ortodoksii Tawaahidoo mana qulqullummaa yeroo duraatiif kan Phexrosiif kennamte kattaa jabeensa kanarraa jechuudha. Meeqa keenyatu jabaatee jira. Meeqa keenyatu amantii keenya shakkii malee amanaa jira yaa maatiiwwan waaqayyoo. Kanaafiyyuu waaqayyo gooftaan keenya fayyisaan keenya Yesuus Kiristoos amantaa keenyatti nu jabeessee har'a mana isaa tajaajillee mormuu dhaaltu mootummaa isaa kanaan akka fedhaa fi eeyyama isaa nuuf haa ta'u. Egaa raajonni sobdoonni wantoota garaagaraa nutti kaasuu danda'u. Fakkeenyaaf akka Yesuus ni kadhata
inni waaqa miti jechuu danda'u. Akkasumas immoo ergamtoonni dukawoonni toloonni waaqayyoo akkasumas haati keenya qulqulleettii dubaroo Maariyaam waaqa gooftaa ilma ishii nuun araarsitu jechuu danda'u. Ergamtoonni nu barbaachisan jechuu danda'u. Isin garuu jedhe yeroo sanatti isin garuu jabaadhatii amantaa keessanitti jabaadhaa dhaabbadhaa lubbuu keessaniif boqonnaa argattu jedhe waaqayyo gooftaan nu barsiise. Egaa nutis immoo jecha isaan jedhan kanaan har'a gowwoomuu dhiisne wantoota isaan haasan kanaan gowwoomuu dhiisne wantoonni isaan haasaa jiran akkasumas gocha isaan mul'isaa jiran jedhee ragaa raajiiwwan dinqii garagara raawwachuu ni danda'u. Isaan maqaa kootiin raajiiwwan garagaraa hojjechuu ni danda'u. Isin garuu isaan irraa of eeggadhaa nuun jedhee kitaabni qulqulluun dura nuuf kaa'ee jira waan ta'eef nuti waa tokko waa shakkii qabu jechuudha namatti waaqayyo. Maaliif amantaa keenyatti jabaannee waa'ee amantaa keenya beekuu qabna namatti waaqayyo. Maalummaa amantaa keenya barachuu qabna. Maaliif ortodoksii ta'e ortodoksiin tun maaliif karaan ishee akkamiin dhugaadhamoo karaa sobaatti jennee ilaaluu qabna. Maaliif har'aagaa raajoonni shobdoonni biyya lafaa kanarra baay'atanii jiru. Akkasumas immoo gaaffii garagaraa bakka jirtutti nu gaafachuu danda'u. Fakkeenyaaf makiinaa keessatti, mana nyaatatti, bakkuma hundatti isaan gaaffii kana ni kaasu. Maaliif nuti waaqayyoon akka hordofnu mallattoo fannoo gooftaa keenya Yesuus Kiristoos yoo hidhannee deemnu kana ortodoksii ta'uu keenya nu beekanii bakka jirru hundatti nu gaafatu. Bakka nu arganitti bakka itti quunnamnetti gaaffii kana nu gaafachuu danda'u shakkitu. Isiniin immoo gaaffii kanaaf deebisuudhaaf kan hubattan ta'a jedhee waaqayyo gooftaan qophaa'aa taa'aa deebisuudhaaf isin qophaa'aa ta'a jedhee. Kanaaf iyyuu isinis warroonni nu daawwachaa jirtan hundi keessan iyyuu barumsa kana sirriitti baradhaa. Kutaan lammaffaan isitti dhufaa. Kanaaf iyyuu hundi keessan iyyuu waa'ee shakkitoota keessan irratti wantoota fannoo irratti fannoon gooftaa keenya Yesuus Kiristoos maaliif hidhachuun barbaachise warroonni jedhanii laphee keenyatti hidhannu egaa laphee keenyatti hidhannee nu barbaachisu kan jedhanis baay'eetu jira. Garuu akkasii miti waaqayyo gooftaan akkasuma hin jedhe guyyaan fannoo koo namni baatee deemu gidiraa koo namni baatee deemu sun inni ni fayyaati jedhee waaqayyo gooftaan nuuf dubbateera. Kanaaf iyyuu nuti hundi keenya iyyuu fannoo isaa baatanii bakka jirrutti gidiraa isaa cubbuu inni ilma namaaf jecha cubbuu inni gidirfame san gidiraa inni gidirfame san wanta irra gaame sana yaadachuuf jechuudha fannoo gooftaa isaa Yesuus Kiristoos baannee jirra. Fannoo isaatiin nuti bilisa ta'uneera. Waaqayyos akkas jedha. Isinii warroota fayyitaniif fannoon keessan humna keessanii. Garuuyyuu warroota hin amanneef immoo isaan fannoon gowwummaa yookiin gowwumsa isaaniiti jedha. Kitaabni qulqulluun nutti himeera. Egaa nuti jechuudha hundi keenya iyyuu gaaffiiwwan shakkitoota garagaraa nutti kaasuu danda'u. Wantoota kitaabolee garagaraa irratti nutti kaasuu danda'u. Kitaabni dhalatoon maal barbaachisanii jedhu. Akkasumas immoo Yesuus Kiristoos ammalajii yookiin kadhataadha. Inni waaqa miti nu ergama malee inni gooftaa osoo ta'e iyyuu ergamaadha jedhan isaan. Garuu waaqayyo gooftaan gooftummaa isaatiin alfaa omeegaa jedhamee wangeela Yohaannis irratti jechuudha kaa'amee jira jechuudha. Kanaaf iyyuu nuti hundi keenya iyyuu waaqayyo gooftaan nu gargaaruti waa'ee shakkitoota kana irratti jechuudha. Kutaa lammaffaa sitti fufna. Kanaaf iyyuu hundi keenya iyyuu gaaffiiwwan jirus keessan nu barreesse. Akkasumas immoo waa'ee shakkitoota waa'ee fannoo irratti akkasumas waa'ee ergamtoota nu aarsan jedhanii waa'ee qulqulleettii haadha keenya qulqulleettii dubaroo Maariyaam waa'ee taabota waa'ee fannoo waan hundaatu jechuudha. Warroonni gaaffii qabaatan ta'e koomentiidhaan nu barreessanii isiniif yaada kennuu ni yaalla jechuudha. Waaqayyo gooftaan keenya kan nu barsiise kan nu gorsise kan nutti hime waaqayyo gooftaan maqaan isaa kan galateeffameef kan eebbifame nuuf haa ta'u. Egaa warroonni nu daawwachaa jirtan bakka jirtan hundatti handara lafaa jirtan hundi keessaniyyuu maqaa waaqayyootiin sin gaafanna. Yuutuubiin keenya kun haaraadha. Kanaaf iyyuu isin jajjabeessaa, sabiskaraayib godhaa, laayik godhaa, akkasumas immoo namoota hin beekneef sheer godhaa maqaa waaqayyootiin sin gaafanna. Jecha waaqayyoo waliin barannaa, waliin faarfannaa, qophiiwwan garagaraas waliin karaa fuulduratti ittiin deemna waan ta'eef jajjabinni keessan nu barbaachisa. Kanaaf iyyuu warroota hin jirreef sheer godhaa isin jenna maqaa waaqayyootiin. Akkasumas isinis immoo sabiskaraayib gochuu keessan hin dagatinaa maqaa waaqayyootiin sin gaafanna. Kan nu barsiise kan nu gorsi kan nutti hime waaqayyo gooftaan kan galateeffameef kan eebbifamu nuuf haa ta'u. Wasubhaana lillaahi wal-jalaatti gilgiluu masqaluu qabayyi qooyyan.